الحمد لله رب العالمين. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اتفاق إسا يوسف حتى إذا استيأس الرسل وقما إرقموني قرامرة إيه وظنوا يادا أنهم قد كذبوا إسان خجب سيفمو هقود يادا وما خلاص نتي إيه نمان أركنو hawaasni kun bakka anu darbee amantii hin agarree ija xiqqoo takkaan nu harkan laalanii jechuu hogguudha hubatan. Jaa'ahum nasrunaa tumsi keenya isaanii dhufee, tumsi keenya isaanii dhufe. Ambiyaa manni haleellaa irra geessan akka Nabi Nuuh kan amma hanga caraqan ni caraqama jechuudha. Ni caraqama. Hudhanii akkanatti hudhanii hanga caraqamuu takka jechuudha. Beeyfatee Allaahumma ighfir liqawmi fa innahum laa ya'lamuun jaa jechuudha. Mata kiyya araarameef yaa Rabbi hin beekanii ma'anaa hiikkaa nabiyyiidha. Nabiyyii waan ta'e nabiyyii sii kannu jechuun hiree bareedaadha. Carraa bareedaa kitaaba Rabbi sii ergu jechuun hin beekan wallaalaatu akkana godhaatii je'ee jechuudha. Akka nabii akkasi nabiin keenyaas dhiiga kophee guutaniif gaafa wanni dhaqe Xaayif dhaqe dhiiga kophee guutaniif beeraa fi ijoolleen itti bahanii jechuudha. Kun laa kana baana Rabbiin hattaa idha istay'asa rusul hogguudha ergamoonni garaa muratan wanni nu qeebalu hin jiru humaa nagarree wanni namni nu qeebalu hin jiru wazannuu yaadan annahum qad kuzibuu isaan kijibsiifamuu hogguu yaadan hogguu yaadan jaa'ahum nasrunaa isaanit dhufee tumsi keenya tumsi keenya isaanit dhufee jechuudha. Nabiyyii hogguu harka itti laatan nabiyyii hogguu haleelan ummanni hawaasni akkasitti tumsi keenya kasamiidhaa dhufe ka azaabaa baana ka azaabaa baana beeke fanujjiya man nashaa'u nama feene najaa baafne walaa yuraddu hin deeffamu ba'sunaa qixaaxni keenya anil qawmi almujrimiina ummata mujrimaa irraa hin deeffamu yaa takka dhufnaan du'aayii fi wanni feete hin deebiftu jechuudha. Hin deebiftu akkasitti halaakaman jechuudha. Akkasitti galata isaanii argatan. Nabiyyii kijibsiisuu qofa osoo hin taane deebi'anii isumaahu hanjamaatti godhan isumaahu aaggatan haleelan faadha nabiyyi kana jechuudha. Hogguu sangaa Rabbiin akkasitti tumsa fidaaf ambiyoota saniif tumsa fidaaf akkasitti Rabbiin samiin jidduu seentee maaliif namni gidee baxiraanee baxiraanee izaaba malee bee booda diin kun abbaa hin qabu jarri kun abbaa hin qabu ja'a saniifi garsiisa Rabbiin akka nagarree jara kana jara ambiyoota kana biras warri samiidhaa jiru akka da'awaan isaanii dhugaa taate garsiisee kaafira birootiif illee akka ergaa ta'u godha malee qixaaxni namticha du'ee san qixaaxni namticha du'ee sanii hangas qofatti hin gabaabbatu achumaa yoo fedhe ka biroo itti shida Rabbiin mas ka akhiraa san immoo qunxuuxxuma addunyaa irratti garsiisuu fi diinsaa cinaa dhaabbachuu garsiisuuf jechuudha. Akkas godha akkas godha Rabbiin. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة نيادني جنة سينو يادني ولما يأتيكم أسوس تلفين مثل الذين خلوا من قبلكم فكي والرئيس دور دبري فكي والرئيس دور دبري قبصون أكا والرئيس دور دبرتي أسوس تلفين أكنما لافتو تنجنة سينو يادني هي مالتو قبل ورن دور دبري مستهم البأساء أباري إسان قبل والدراء إنك إسان تك ربا بيلا حواسا اتخي وزلزلوا مستهم البأساء وزلزلوا ررا فمن حتى قال Hattaa yaquula rasuulu, hanga ergamaan je'utti, walladhiina aamanuu ma'ahu, warri isaa wajji Rabbi dhugoomse hanga je'anutti, mataa nasrullah, qarri irra gahanii, mee yaa Rabbi, mee baay'ilamni keessan hanga je'anitti, mee sirraa dhumtii bara sabri irraa fixatanii irraa addaattee qarree irra gahanii, mataa nasrullah, alaa inna nasrallah, hunoo hunoo nasri Rabbi as jirtiimi, qariib dhihoodhaami jee hogguusu injifannoo kanneefi warra isaan ijaa hamtuun laalesan, warra isaan gaajesan, itti gaarrifate san dhukkee irraa kaase jechuudha. Akkasii bara numa dhufaa bara. Jajjabaattu malee hogguus irraa addaattee dhufa. Ta Rabbii tun, ta diinaa tun keessaafuu ni turtii bara. Addunyaa irratti wanni addunyaa turtii illee waan jaamtu irraa dhisi. Meeqa agarree Rabbiin qawwee tokko malee nurraa ajjeese laal. Akkasii jechuudha. Hattaa idha istay'asa rusul, hogguun ergamoonni garaa muratan. Humaa khalaas, ummata kanarraa kan ummata kanarraa waa takka ayaan eeggannu jedhanii, wazannuu yaadan, annahum isaan, qad kuzibu, kijibsiifamuu yaadan, hanga ummanni afaan itti dheereessee maraataa kijibaa jedhanii akkasitti kijibsiifamuu hogguu yaadan, jaa'ahum itti dhufe, nasrunaa, tumsi keenya itti dhufeeya. Fanujjii, achitti najaa baafame, man nashaa'u, namni nuti feene najaa baafame, akkasitti kaan dhawameeya. Walaa yuraddu, hin deeffamu, ba'sunaa, qixaaxni keenya hin deeffamu, anil qawmi mujrimiin, ummata mujrimaa irraa hin deeffamu ya. Takka dhufnaan balaan, takka dhufnaan abbaan fedhe hin deebisuu. Akkasitti harkatanii oowwituu harka isaanii harkatanii jechuudha. Akkanumaa namni nabiyyii dura dhaabbatee amantii kijibsiise, deebi'ee nabiyyii salfirraa ajjeesuudhaaf tattaaffii godhe, abadan najaan bahu jechuudha. Laqad kaana fi qisasihim cibratu. Laqad kaana, dhugatti, wallaahi dhugumatti tahee jira, fi qisasihim, qissaa Yuusufii fi obboleeyyansaa fi abbaa isaa keessatti tahee jiraaya, cibratu, gorsa cimaa tahee, gorsa cimaa. Seenaa Yuusufii fi seenaa obboleeyyansaa keessatti gorsa cimaa jiraaya, gorsa cimaa jira. Eenyuuf ni beekta? Li'ulil albaab, warra sammuu qabuuf, warra aqlii qabuuf. Nama cufaafi miti, warra aqlii qabu. Kaan akka diraamaa fudhachuu ni mala, kaan akka filimaa fudhachuu ni mala, kaan waan namni akka namaaf baree, namni hanga tokko dhufee dalage akka sheeko sheekoo akkasii fudhachuu. Laakiin namni aqlii qabu immoo waan kanarraa gorsa cimaa fudhata. Gorsi inni fudhatu, obboleeyyan yoo Rabbi mana keessaa si jallise akkam taata? Yoo obboleeyyan keessan, obboleeyyanummaan kee xilaata fagoo osoo hin ta'in manuma keessaa xilaanni yoo si mul'ate, akkamii hojii dabarta? Akkamii hojii tarkaanfattaa? Garaa bal'attee jechuudha. Osoo isaan san hin xu'in, osoo abbaa keetillee garaan balleessin, deebitee isaan irra guddattee, qoma guddoodhaan isaan irra guddattee, isaanuma sanuu tola ooltee, abbaa keetii fi isaanillee gammachiiftee, abbaa keetii fi isaanillee akka wal araaraman, walitti tokko tahan, atillee isaanii hojii tokko taatu, maatiin san maatii faca'aa, maatii diigamaa akka hin taane, ammallee ilmaan masaanuudhaa hangam takka wal jibban, hangam takka nabiyyiin kun obsa qaba, ilmoo qabu tokkichaa qabu irraa amata 40 dhabee hangam takka obsa qaba. Rakkoo isaa namatti hin himatu, liqimsa. Wanni liqimsu tun gudaatii irra fiddee, wanni tokko gizee hafuuran baafanne, ati haasawtee hafuuran baafanne, si miidhaa beeke, itti miidhame, waan sana itti miidhame, hangam takka obsa qaba. Obsii waan namaa kannu mucaa kana obsa booda arkate, deebi'ee mucaa kana arkate, isaa sadarkaa guddaarra jiru arkate jechuudha. Akkas jechuudha. Haadha abbaan waan xiqqaa tokko ijoollee waan xiqqaa tokkoof hokkoo jala kaayuun qaban. Dogongora xiqqaa tokkoof ijoollee ala baasuun qaban. Abbaa meeqaatutu ijoollee isaa waan xiqqoo takka obsuu dadhabee, ijoolleen hadiida hortee, ijoolleen isaa osoo asii qaraasifachuu danda'u, osoo ijoollee isaa waan godhe, hadiida hortee biyya Jabuutii dhaqxee gidaara jala galte, hashiishaa fi kool dhuyde jechuudha. Akkanaa jira bara. Waan xiqqoo, waan xiqqaa takka bira kutuu dadhabee, abbaan ilma kiyyaa miti, naaf inni dhakaa adda cabe je'ee, akkasitti ijoolleen biyyarraa baatee taan bahari dhumte, taan bishaan Yaman nyaate jechuudha. Taan mana hidhaa keessatti. Kun cufa abbaan irraa gaafatama. Laal, amma ijoolleentu ilma isaa ajjeeftee dhuftee bara ittiin dubbanne akkasii wajjin. Kanaas dhabeetiin kaanis waliin dhabaayi. Kanatti ka'uunis ammas. Meeqa waliin dhabda amma? Tokkicha saniif yoo kana kaate lama sadii dhabdammas. Akkasimi kaan iyyaala sirraa ta'a, kaan maarree sirraa ta'a. Sababaa kanatti abbaan keenya guyyuu jedhanii ijoolleen taaftee si hamatti. Ijoolleen haftee si hamatti. Abbaan keenya mujrimaa. Abbaan keenya abbaan keenya maal isin jenne beektaa? Si dubbatan. Abbaan keenya wannidha jedhan. Maarreedha jedhanii siyaasa. Maaliif? Kaan kuteemi kanaas akkamii akkana godha maarree jedhanii siyaasa jechuudha. Guyyuu banaa qaawa siif ijoollee ta'e jidduu jechuudha. Qaawa cufamuu hin dandeenye. Qaawa hulaam guddoon banamte jechuudha. Sababa kanatti siif haati manaa wal loltan ammas. Waa meeqa jechuudha. Namni isin haasawa firaa hojii wal dhabda, hanga ollaa dhabda, nama waa meeqa dhabda jechuudha. Akkas garaa bal'achuu laal amma laal. Amma jarri kun sadarkaa guddaa isa gadha isa gadha amma sadarkaa isaan kan gartee kana cufa eenyu dalagee beektaa? Yaaquubii fi Yuusufii dalagee jechuudha andila. Yaaquubii fi Yuusufii dalagee jechuudha. Akkas. Akkasi sadarkaa guddaa kana laal ummata guddaa beete maatiin ammas maatii eeggachuun gaariidha bar. Kariimu ibnul Kariimu ibnul Kariimu ibnul Kariim ibnu Khaliil kajaaniin. Namni nama caalu yoo jiraate Yuusufii bar. Nabiyyi ilma nabii ilma akaakoonsaa nabii ilma abaabiyyeensaa nabii. Laal gartee maqaa ganda keessanillee eeguu gaariidha bar. Akkas jechuudha. Warra kanatti amma gurra hin galchine, eebii gandatti hin galchine, rabbiin akkasumatti waluma faana isaanii fixe jechuudha. Laqad kaana wallaahi dhugumatti ta'ee jira. Fi qisasihim qissaalee isaanii keessa Yuusufii fi abbaa isaatii fi obboleessaa keessa ibratun gorsa cimaatti hiya. Li'ulil albaab warra aqli qabuu fi'a. Maa kaana waan taane quraanni kun quraanni qissaa seenaa tana haasa'u. Quraanni seenaa tana haasa'u kun waan taane hadiisan haasawa yuftara uumamu waan taane'a. Quraanni kun abbaan seenaa kanaa quraana kanaa beeka. Ka seenaa tana himu. Maa kaana waan taane quraanni kun hadiisan haasawa yuftara uumamu. Haasawa namni dalagu uumamu jechuun diraamaa namni akka namaa baree dalagu. Filima namni akka namaa baree dalagu hin jiru waan uumamu. Waan uumamu miti'a. Walaakin immoo tasdiiqaa dhugoomsaadha quraanni kun. Allazii isa beeyna yadee isa dura dabre. Quraana isa dabre dura dabre dhugoomsaaya. Tawraatii fi Injiil isa dura dabre san dhugoomsaaya quraanni kun. Maaliif? Tawraatii fi Injiil quraana kana dubbatee jira jechuudha. Dhufinsi quraana kanaa Tawraatii fi Injiil dhugoomsa jechuudha. Inumaa bakka birootti muheeyminan alayhi jaabar. Tawraatii fi Injiiluu ni eega jaabar. Harka meeqaa harka namaa hangam takkaa Tawraatii fi Injiil seenee harka rabbii meeqaa keessa hafee ka eegu kanaa bar. Guddina isaa gartee wani rabbii hangam takkaa achi keessa jira harki namaa meeqaa itti galchamee kabaa adda baasu kami? Ka asoor ka asooree adda baasu keenya kana jechuudha. Kitaaba guddaa jechuudha kitaabni kun. Wa tasdiiqa dhugoomsaadha. Walaakin immoo tasdiiqa dhugoomsaadha quraanni kun. Alladhii isa beeyna yadee isa dura dabre quraana isa dura dabre Tawraatiif Injiil dhugoomsaaya. Wa tafsiila gargar baasa kulla shay'in wahuma cufa gargar baasaaya. Waan ilmi namaa itti hajamu waan diinii fi duniyaadha. Amrii waan duniyaa diinii adda namaa baasaaya. Maa farraxnaa fi kitaabillaahi min shay akka jedhu san. Kitaaba rabbii keessa waa takka wanni lafa dhiifne takka illee hin jirtu akka jedhu san. Wa tafsiila gargar baasaadha kulla shay'in wahuma cufa gargar baasaaya. Waan ilmi namaa itti hajamu cufti adda namaa baasa. Wa hudan qaceelloodha quraanni kun. Wa rahmatun rahmata ammas. Liqoomi yu'minuun warra isa dhugoomsuufiya. Laal amma qaceelloo hogguu jiru. Qaceelloodha. Namni isa qabate karaa jannataa qaceele jechuudha. Wa rahmatun ammallee rahmataa quraanni kun. Namni isa qabate namni isa qabate rahmata. Rahmata jechuun maal jechuudha? Hamtuu raayii si eewala quraanni kun. Hamtuu akka hamtuun dheeyne si eewala. Yoo hamtuu keessa jiraatte keessaa si baasa. Waa meeqamma? Rahmata jechuun waa lama. Rahmata jechuun hamtuu akkasii hamtuun akkas hin xune si eewaluu rahmata jenna. Balaan osoo si hin geenye hamtuu goggogina qalbiidhaa, jallina qalbiidhaa nagarre rabbi hojii wal dhabuu kun akkasitti hin dhufne kanarraa si eewala. Yoo kun si dhufee si jiraate hoo jallinni si jiraatee badii keessa kuftee hoo harka qabee si baasa jechuudha. Rahmata moo rahmataa miti? Rahmata jechuun waan akkanaati rahmata jechuudha. Wahudan qaceelloodha quraanni kun. Warahmatan ammallee rahmata. Liqoomii yu'minuun warra isa dhugoomsuufi. Yaa warra isa dhugoomsu. Inni eenyu fayyada? Namuma isa dhugoomsu fayyada jechuudha quraanni kun. Namni kaan irraa agabee jechuudha. Namni kaan irraa agabee jechuudha. Achi fixeemi? Suuratul Ra'ad seenne amma. Suuratul Huud. Suuratul Huud seenne. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقع ربي تنين جلقب. الرحمن خرحمن نساء دجي تنرتي واهند والجي. جلاس، قجيلاس، مؤمناس، كافراس. وهم تكلين هنك أني رحمن النساء. الرحيم خنم ستي أمن قفا آخر رحمة قل. مقاساتي ننجل قبا آجتشون. ألف لام را. ألف لام را. قبيسدي. أكما يرو شوف جنة فسروسن. قبيلة ممرمتو هي كان سيد ربي قفا بيخويتشون. قبيلة دبسيفتو يتشون. تقرأني خني إيه حركنا ما خيسنجرو. قرآن خن دنديتي نماتي أولي جتشون أنا ما أخيخت. سلا قرآن خن دنديتي نماتي أولين تاني قبيتناتو سلا هي كان سيد أبيكم. إيه إيه قبينتوني ونينا ما أخيخت. قرآن خن دنديتي نماتي أولي إنمنا ما حركة خيسان أبو يجور أنا ما أخيخت يجور ما أنا سيد ولا لمن. كتاب كتاب نخل وحكيمت نجبي فهمت آياته آية النساء نجبي فهمت ثم إيجنا فصلت غرغر بافهمت إيه غرغر بافهمت آية النساء كنا ما قلت إيه كنا ما قلت حلالي في حرام إيه خجبا في دغوا قرتي حق في باطل خنا خيسر غرغر بافهم إيه إيسا غرغر بافهم من لدن حكيم خبير ربي أوجيسا إيه خبير قباخ في خيسا بيخو دويدا غرابة يخو إيسا براهي غرغر بافهمتي يا إيه خايته خنا غرغر باسه كنا حاسب إيه إيه إيسا هيك كتاب كتاب نخل أحكمت نجبي فهمت آياته آية نساء نجبي فهمت إيه آية نساء نجبي فهمت إيه قرآن خيسا واو ورق ورتني واو الفاليس نجرو هيك نجرو كتاب كتاب نخل أحكمت نجبي فهمت آياته آية نساء نجبي فهمت ثم إيجنا فصلت غرغر بافهمت آية النساء من لدن حكيم ربي أوجيسته برا خبير خخيسا قبا بيخو خدودا غرا واي بيخو إسا براي غرغر بافهمت يا إسا خغغر باسه خن حرام جي خن حلال جي حرام خن سري دا حرام خن جل جي حرام خن حليا حرام خن خراخيه جي الدباسه واجفه اينني ربي أوجيسته إيه خبير خأمري دويدا غرا بيخو خوانتك خيسا قبا بيخو إسا براهي غرغر بافهمتيا لا الأمة والنسي مجر شكي سر رافض أما لا أبان خطابة خنا إيه أما أبان خطابة خنا جزي كلالت جبين أبان خطابة خنا قرتي إيه إيه أوجيسا خوانتك خيسا قبا بيخو على في دويدا غرا بيخو إساتو وان خنا الدباسي يا قرآن خنا الدباسي خيسا واهم ألا تعبدوا إيه جتشودان هنجبرنا جتشودان لا قرتهم ألا تعبدوا هنجبرنا جتشودان إلا الله ربي توكي ربي توكي إنني لكم أني إسنف منه إيه ربي الراهن نذير إسني دنينا وبشير أما اللي إسني قمتشيسا إيه نبيي جاءوا قرآن خنان إرجيا إيه نبيي نبي قرآن خنا بوسي إن ربوسي نبيي قرآن خنا قبته أمته كنا جي قرص إيه الله تعبدوا إن جبرنا يجودان خقرص إيه قرآن بيجام بوفنه قرآن بوسيتي أبا خقرآن خنا أمته كراسس سانغور يجود إني سنقول كراسو مالجا الله تعبدوا إن جبرنا يجودان إيه خقراسس إلا الله ربي تكجمله هنجبرنا يجودان خقراسس نبيي دبوس نبيي الإرجيا إنني لكم أني إسنف منه إيه قطعة ربي تراين نذير يومنه رب الراهن نذير إسن دنينا إيه إسن دنينا وبشير أما اللي قمتشيسا دهان إيه دنينا في قمتشيسا ربي إرقته يا منه يجنتم سيرتما إنني لكم أن إسن منه ربي براهن نذير دنينا يقول أمي إرقم إسن دنين هم تيو دليدا بدير يرات إسن دنين وبشير أما اللي إيه قمتشيسا قد أميتي إرقمية يوسن تلتو دليدا جنة أسن جل جي خيسن قمتشيس وأن استغفروا ربكم أبو ربي خيسن أرارما خردا إيه بدي دليدا الرا وأن استغفروا أرارما خردا ربكم ربي خيسن أرارما خردا ثم إيغنا توبوا إليه إيغنا قمسا ديبيا إيه يمتعكم إسن كأنانيسا متاعا حسنا كأنني بريدو إسن كأنانيسا إلى أن يمت إلى أجل المسمى هنغبا إلا ما مقاد أو ما تهت هنغا دعاء هنغا قيا دعاتي كأنني بريدو إسن كأنانيسا كأنني بريدو انتمي كأنني بريدو إيمانا إيمانا يوكباتي قلبي نسي تسقبويت كسيمي إيه إيمانا تسقبيدان إيه تسقبي إيماناتي إسن كأنانيسا جرو إيمانا قبت إيه نمنين كأنني وبيخي إيمانا مالي نمنين كأنني يود أقومتي ربي على ما خلقتني وان دبررا وأن استغفروا ربكم ربي خيسا على ما خلقنا وان دبررا ثم إيغنا توبوا إليه قمسا ديبيا إيه قمسا ديبيا ليش جاء وقوسا ونيسن أركتن يمتعكم متاعا حسنا إسن كأنني سايق كأنني بريدو كأنني بريدو يجون إيه تقو أركتني تأكا أمان فتن قناعة سني خنا قناعة أمان فتشو سني خنا إيمانا أكا نقري واجوف إفخيسن خشيفتن ونشوفتي نقري إيمانا إيه الدنيا سجن المؤمن قد ينسن وجنة الكافر يجونسن إيه الدنيا مؤمنة مؤمنة من هداتي كافرة في جنة يجونسن بر مؤمنة مؤمنة أكملتي من هداتي نبيتا إيه مؤمنة فكتي من هداتات وان آخرتي كافرة إيه وان جنة خيسة ربين إساق أبيس أنني مؤمنة ربين جنة خيسة أبيس سنبرتي الدنيا من هداتي يجمع بر ملي إيه أنني آخرتي ربي مؤمنة أبيس سنبرتي الدنيا مال فكات من هدا فكاتي يجمع ملي بر مؤمني هدا خيسة جروك أنني خيسة جرا بر أنني خيسة جرا إيه أنني خيسة جرا شيخ نابلسي شيخ قدا بيعربا جروخان إيه جامعة جاري بلاش نما قراسة جامعة نما قبتي أنغنا في دي قبتي إني فرسيو في دي جامعة سا بلاش قراتا شيخ الدنيا رجل أما شيخ قدا عالم بكما أكيد يا شيخ جين قربان تكو قربا ورفرنجيتي يا شيخ جين إيه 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 مؤمني الدنيا ركا ركو خيس جراجين مؤمني إنكي خيس جراجين الدنيا إيه جنانو نتيمو كافري راحة خيس جراجين راحة قرو جراجين نانو إيه أكيد فكين يافجين قربان توكو مجان توكو إيه نمكي توكو ندو إيجي جولين قبو نمكي توكو جولين قبوتي كامباني في الدرجتي إيه أباك أبينيا قدا داجي بانكي رامالله قدا كباجي أكستي تو إيجي إني خل هجودو إيه جولي أبليين سانم لما جراجي إن ثلاثة كافي قرباتك إيه أبليسي ساخن ندو إيجي جولي ملمان سنقفا هجودو أديمو كأبينيا خيا إلمان أبليين خيا إلمان أبليس خيا لمن إلمان أبليس خيا لمن فين جي إيجي إساني ملتي سيدو إيجي سنيقا كأبينيو خن كأبينيو قد دا موتما نكيتين جي جولي تنان جولي مالك هنزابني وإنك أبو قوتو بكتكتي هزابنيتي إسني غننا هزابني خو يرون رافت أتا أما تكونو إيغا جانينجي أما تكو قودا فوق إيدي لتنا كأبينيو إسن خننا ينان هاي جتيجي سنجين جربا كافرا خنا نكيجي شيني Mee ama takkichaa kana ijoolleen tun cinqachaa jiraatti moo ama tokkichaan agarre ganaa fooqiin kan namtuu kan cinqachaa jiraatti moo hiraaraa jiraatti jennaan haa sheekha fooqii kan namuuf deema dirijjitii isaanii kan namuu deemaati ama tokkichaa kana ka gammadaa jiraatan jennaan nutis mu'minni waan jennanii nuu kan namu jecha hanga addunyaarra jiru kana gammadaa jiraannaa jeen. Hanga xiqqaa addunyaa ama 30 ama 40 kana booda jennanii waan itti aanu jecha gammadaa jiraarraati. Nuti gammachuu isinirra gammachuu keessa jiraa jeen. Laal gartee amma akkana jechuun yoo rabbii araarama kadhattanii gama rabbii deebitan yumatti'ukum isin qananiisaaya. Mataa'an hasana qananii bareedduu isin qananiisa jechuudha. Iimaanaan tasgabbii isinii kanna qanaa'aa isinii kanna akkasitti ilaa ajalin musammaa hangama baay'ilama maqaa dhawamaa ta'e jechuudha. Bar yoo iimaanan qabaan bar addunyaa tana mi'aasii dhandhamuu hin dandeessu bar. Iimaana yoo qabaan fooqiin tun mi'aasii hin beektu makiinaa bareedduu tana makiinaa tana oofaan shit mariidha hogguu takka kana hogguu takka marii rakkana jaa hogguu takka hogguu asiinuun olaan dirqi namarraa qabammas dha'uu gee osoo asii marii dha'uu osoo asii maarree jiru asii nama dha'uu geesse tiraafikni itti iyyee achiin allayyaa faa seenuu gee asii hoteela addunyaarra bareedaa dhaqee jiidhaa dhugee goggogaa dhugee mi'aawaa fi dhangaggaawaa dhugee waa takka irraa wayyaa hojjete mee intala tamtuu bareedaa na fidaa jee hoteela kana keessa kunoo tanaa jira jedhanii waa takka ganama kabalee maallaqa kanneef are takka hin dandeessu bar lubbuu tee tana quraanaan malee raahaa godhuu hin dandeessu yoo sii fi rabbii wal harkattan malee sii fi kitaabni wal harkattan malee qananiin gootu bar maallaqni qananii nama goosisu bar laal guyyuu biyya gurguddate tana keessa nama ifirarraasee harkan abbaan qabeenyaa gidee beekame ifirarraasee guyyaa torbaan lama booda unoo reefka isaa as baasan maal jennaan addunyaa tana waa cufa qammasee fooqii cufatti ija banaa godhee yaa makiinaa inaa cufa wani naafe waliin hin qammasin du'a tanaa yaa ni ilaala jee qammasee hiraaree akka if godhu wallaalee jechuudha hiraaree akkamiin taha warra jee jira takka wanni isin qananiisu laal iimaana jechuudha yoo gama rabbii deebise wayuutii rabbii ni kanna kulla zii fadlin cufa nama cufa abbaa caalomina qabu fadlahu caalomina isaa kannaaf jechuudha namuu waan inni haqa godhatu namni kun namuu waan isa fakkaatu qabaami akkasuma akkasii miti namuu dandeettii addaa qabaami bar nama kana keessa rabbiin dandeettii uume bar ilma namaa kana keessa dandeettii uume hogguu baratte barnootaan dandeettii san si keessaa burqiti barnootaani wanni rabbiin si keessa awwaale kun barnootaan si keessaa burqa hogguu leenjii si kennan hogguu si barsiisan guyyaa keessaa baratta abbaa keetirraa baratta abbaa kee jala deemtee baratta dalagaa harkaa yoo bare keessa nama beektu jala bobbaata dandeettii rabbiin si keessa awwaale san leenjiidhaanii as baati hogguusan kun dooktora jaan hogguusan kun injineera jee namni adda baha dandeettii rabbiin nama cufa keessatti awwaalee jira jechuudha dandeettii san maaliin baati leenjii barnootaan baate qa leenja ka abbaa kiyya jalattiin yasiraa limdii baradhe kajoon jedhare ka isa malee namni biroo hin jaarre osoo ka digirii qabu osoo jiru ka injineerummaa qare osoo jiru waraqaatti qabuuti ka abbaa jala ijoollummaa mobbeessan santu irra beeka maaliif nama kana keessa rabbiin dandeettii uume namuu cufa keessa dandeettii qaba dandeettii an qabuu fi mucaan kun qabu adda dandeettiin sani leenjiin as baati barnoota amma barnoota addunyaan barnoota je'ee namu barnoota seenne osuma qaroo osuma qaroo osuma qaroo jabeenya gurbaa kanaaf beekanii fildiin tee ati fildiin tee maal ati dooktorummaa qaree jaaniin kara dooktoraa kuta kaan maaliif uuma dandeettii waan sanii qabachuu kunis dandeettiin see ni burqite jechuudha. Kanaafuu namuu kannaan isaa addaa eeruun rabbi bal'oodhaa bar rabbi addunyaan bar irruudha jaan malee guutuu miti bar addunyaan guutuudhaaf irruu jaan malee kijiba namni addunyaan irruu jeesan kijiba lalamma fooqii takka ijaaruudhaaf garaadinsaa unoo fooqii takka kooneel ijaaruudhaaf namni meeqaa ijaara namni meeqaa ijaara ka qorqorroo dhagoo ka birooti Ka bolofoonaa khabirooti. Ka ifaa kana gidaara jala oofu khabirooti. Ka marwaa kana khabirooti. Bakar mura murawaadha. Suleymaan qorqorootan. Namu hattaa ka shaklaa khabirooti. Ka shaklaa saniin qorqoroo dhabin jaaniin. Yookaan manni keessa siyaasa. Namu ka hulaa kana naqu kaba jira ka hulaa naqu. Gimbanyaa jaanii ka gidaara kana ijaaruuf beeka. Gidaara kana akka irra fiiga gidaara kana akka qalameetti irra fiiga hin kufuus yoo fedhes. Akkanaa jira. Ka utubaa kana beeku jira utubaa. Wooma utubaa qofa ka beeku jira injineera jabaa. Akkasiimi? Duba namni dilli kun walitti dhufee namuu dandeettii isaatii walitti dhufee fooqiin jaaramtee moo hin jaaramne? Maaltu irraa irraa fooqii sana? Sagalaa irraa irruudha? Maaltu irraa irru dubbadhaa kaa? Waa takka irraa irruu miti kaa. Kushinaas ni qabdi, shagaraas ni qabdi, biiroos ni qabdi. Addunyaan guutuma guutuu miti duba. Addunyaa eenyu irru jee? Keessatti uumamtee jiraani beekumsi sun keessa uumamee jiraani. Ee kaasan leenjiin burqaa leenjii. Leenjii kan mana qaraatiin dheynes abbaasaa jala bobbahee leenjii sana as baasa. Nama tokko agarree bara. Baadiyyaa keessa jira. Waa takka hin beeku. Anaa fi inni qaraatii isaanii hin qaraane. Masaa timirtii qaraa hin galee beekte. Baaburri kun kan dhabbate. Maashina biraa asii erganii harkisanii fidan. Jarri qaraatii qabu kun gurguddaa kun utuu as jiru isa yaama. Kan uummata kan beeku kan. Mee maashina kaasaa ta'anii bara dhaabbatee. Hogguu maashina kaasan bakka sanii badee hiikaa jee bira dhaabbatee. Dhugaa isaa hiikanii lafa dhaqan toltolchee waliin naqee jalqabee kaasa. Akkas. Silaa baratee manni kun silaa. Amma inni hime kun inni kun ka uumatti akkanatti dandeettii qabu kun silaa baratee amma khitar nabi isan danda'u beeke. Silaa barate. Ka ammaa hokkana dandeettii kana qabu. Silaa baratee faa nama ajaa'ibate jechuudha. Silaa akkanaati ka fuudhanii barsiisan akkasii bara. Laalama ويؤتي ni rabbi كل ذي فضل cufa abbaa caaloominaa فضله caaloomina isaa sanni kannaafiya. Namu waan inni danda'u san namu waan itti takhassusa qabu san rabbi ni kannaafiya. Namu waan dhuunfa qabu jiraami ni kannaaf jechuudha rabbiin. Ni kannaaf rabbi. Yoo ati tattaafatte yoo ati wanni jette siif kanna rabbiin jechuudha. Yoo khayrii dalaydees khayrii teessan siif kanna rabbi. Addunyaarraa qoyxoo dalaydees jannata keessan sumaaf kanna jechuudha. Sin dhoorko sin agabsu jechuudha. ويؤتي ni kanna كل ذي فضل cufa abbaa caaloominaa فضله caaloomina isaa san ni kannaaf. Waan inni ittiin nama caales salaataa yoo nama caales soomanaan nama caales akkasumas khayrii dalaguudhaan yoo nama caales badhaasa san numa kannaaf jechuudha rabbiin. وإن تولوا yoo garagaltan diddan iimaana kanarra duuda galtan فإني أخاف عليكم أن isin irrattiin sodaadha عذاب يوم كبير qixaaxa guyyaa guddaa sanii isin irraa sodaadha yaa qixaaxa guyyaa guddaadha. إلى الله مرجعكم deebiin keessan gama rabbiiti. Addunyaa irratti waan feetan dalaydanii hanga rabbiin isin murteesse jiraattanii booddeen teessan إلى الله gama rabbiiti مرجعكم deebiin keessan gama rabbiiti. وهو inni على كل شيء wooma cufa irrattu قدير dandeehaadha yaa. Jiraachisuu ni danda'a, kaasuus ni danda'a yaa. Jiraachisuu ni danda'a. Fixee kaasuus ni danda'a jechuudha. Deebisuu gamasaa على كل شيء قدير ni danda'a. Haya. ألا إنهم يثنون صدورهم. ألا dammaqaa. ألا dammaqaa. إنهم isaan jarri kaafiraa kun يثنون ni maran صدورهم qoma isaanii maraniya qoma isaanii maran ليستخفوا منه isarraa dhokochuudhaaf jecha nabiyyiirraa dhokochuudhaaf jecha qoma isaanii maran. Qoma maruu jechuun akkam jechuudha? Namni tokko amma yoo akkana gajjii akkam qoma maruu jechuun qoma tana fuutee gama garaa gizee akkana gajjatte akkam nama sanirraa garagaltee jechuudha. Namicha achi as deemu sanirraa garagaltee jechuudha. Waan inni deemu san jibbite jechuudha. Laal يثنون ni maran صدورهم qoma isaanii maraniya. Qoma maruu jechuun amma qomti xiyya tanaami maruu mee maruu gizee marte kam akkasa jedha. Gizee akkam marte amma namicha sanirraa didde jechuudha namicha san. يثنون ni maran صدورهم qoma isaanii maran ليستخفوا منه isarraa dhokochuudhaaf jecha isarraa dhokochuudhaaf gartee. Akka inni isaan hin agarreef da'awaatti hin gooneef haa harki akka da'awaatti hin gooneef isarraa dhokachuudhaaf jecha. Alaa dammaqaa xiina yastaghshawna siyaabahum waytuma isaan huccuu isaanii hagooggatan. Huccuu hagooggatan akkasitti huccuu hagoggachuu jechuun gurraanis waan nabiin jedhu dhageessu jechuudha. Ijaanis nabii kana laaluu laaluu dadhaban jechuudha. Gartee amma huccuu hagoggachuu jechuudha. Jecha isaatillee fedhanii ijaanillee arguun fedhan jechuudha. Huccuu hagoggachuu jechuudha. Alaa dammaqa xiina yastaghshawna siyaabahum waytaa huccuu isaanii hagoggatan waytuma sanuu yaclamu ni beeka rabbiin maa yusirruuna waan isaan gara dhoyfatan beeka wamaa yuclinuuna waan isaan mul'isanii dubbatan beeka. Haya وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم. إيه yoo feetan ol qabaa yoo feetan hasaasa rabbiin taqoma keessa taqoma keessa jirtu beeka. تعالوا نتحدث في أمر محمد حتى لا يسمع رب محمد فيكلم محمدا جانبا. خطا واي محمد هاسوينايا أكربي محمد نلقي محمد نجرانيم إجتي هاسوينا جان إجتي هاسوينا يعني أكستي مريتا نجيف نجاني مريتا خان بير رابا أكسي شو النبي خنا أبسنك أبولان هجر راو وقتل النبي نوح هجر راو وقتل كذي ندف واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا جهيمة تبر. ألا دمك حين يستغشون ثيابهم ويتهجوا حقوقة ويتمسنوا يعلم ربي نبيخ ما يسرون وإنسان رئيسا رئيسني ولت حساسا وما يعلنون وإنسان ملسني دلقا نبيخ ربي تنبر دبر إنه عليم ما ربي نبيخه بذات الصدور تقوم ثاني خسيات بيخايا وان قوم ثاني جبا إسلاما تقوم قبا جبا أمنتي لا إسان قوم قبا تنبيخا تلاتما دينا تإسان تلاتما نبي محمد نبي محمد نجيفنا تإسان قوم بعد تنيدي من بيخا ربي جيجو هكذا يجو بكم سي ربي ما بلا لا يجو نسيرس بكم سي ربي بلا لا يجو xixiqqoo waan dhokote qoma keessatti illee ni beekaa jechuudha. Namni waan irra murate diin kana akkanaan godha amantii tan akkanaan godha je'ee waan isaan irra muratan Muhammad ajjeefnee isa amantii tanaan deema isa yoo ajjeefnee diin rabbi diin jala du'aa guddaan isaa jedhanii kana mareetan jechuudha. Garuu diinuma jira ono namni diinii dhiibatee bar qillee dhakatti oriite tajaansan qillee dhaka oriite tajaansan. Abbummaan fedhee khadiin hin agarree herregate khadiin kanan agarree ija wanni allaale takka nafne bardachisan irratti taarikhni is'alu taarikh aljabaabira is'alu taarikh alqayaasira is'alu alqur'aana qur'aana gaafadhu taarikh aljabaabira taarikha warra ana ana jee warra addunyaa tan irratti ana ana jee anaa jira jabaan jee san bakka isaan dhaqan taarika isaa quraana gaafadhu isaa siima abalu kanaan godhe sin jab abalu kanaan godhe namruud fa namruud fa namruud ana uhyi wa umiit ajjeesee kaasu ana warra jeesan namruud fir'auna fa baxiloomoos fa mootota jajjabaa warra rabbii fi hin jeesan rabbii isa geesse alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'aad irama zaati al-imaad sin jee quraanni taarika جبابرة أبناء الجبابرة نقر ورا قرا جباتو متى جباتو زكي تنرت ورا نمميده تاريخ ثاني يولالته قرآن سيفه ما يجو وما من دابة في الأرض والنمان دكي درترتو مرة إلا على الله يربي رته ملي رزقها سوري سيدا يرزق رزق ربي رته ملي وان تاني هي وما من دابة والنمان دكيرة في الأرض دكيرة مرة والنمان دكيرة شفتي إلا على الله يربي رته ملي رزقها سوري سيدا أوميتي نياكسون قبايا أوميتي sooruun qabaa eenyurra kaaye ifiifirra kaaye kaa ifiifirra kaaye kafartus nu markatta inumaa kaafiraa kun yoo si saba asbaba asbaabaa yoo dhufe si daran asbaabaa yoo si daran dhufe si daran teknooloojii yoo beeke si daran qaraatii yoo beeke laaffisuun tasaatiyu akkasii bara maaliif jennaanu addunyaadhaan akki jee rabbiin nama sababaan si sababaan si dhufe tattaaffii si godhe kanniifii jeen kanniifii liqimsaa isaa kanniifii addunyaan hogguu ati tattaafatte hogguu ati sossoote ati muslima ati maal isin hin jettu addunyaan hoo waan carraaqattee hooma isin jette jechuudha akkasii bara dachii yoo facaasime imma dachii yoo facaaftee hanga facaaftee san irrumaa muratta akkasii akkasii miti kaafira taatus ilma muratta kaan taatus ilma muratta jechuudha amma addunyaa irratti eenyuun tattaaffii godhee beektaa ummata faranjii kana tattaaffii godhe haa amma dhibba yoo qaraatan ittiin naqabdanee bar ittiin naqabdan ittiin naqabdan kitaabumaa wajjin suuta jala deemaa malee akkas jechuudha. Numa razzaqa rabbii rizqiin tasaaniiti imma rizqiin gurguddoon amma isaan kanaa qaba ajaa'ibaati. Biyya arabaatis numa jirti garuu immoo haa teknooloojii fi karaa meeshaa ammayyaa kanaa fi kana kanaan jara kanaa caala. Kaan immoo uumamaan caala. Gandi arabaa kun rizqii uumamaa tafaxiroo tanama akka ganda keenyaa tan tuqamin amma ganda keenyaa tan tuqamin bar dachiin hedduu jiraa bar. Akkasiimi nama qaree ittiin qabnu bar. Hanga namni qaree dhufu hanga ijoollee sana teenyee sana deemtee nu qaritu wanni san dhokotteetu mateessii nutis asuma biraa beeloyna. Akkasii yaa. Akkas jechuudha. Rabbiin rizqii firra kaaye jechuudha. Homaa min daabbatiin wannummaan tiratu fil arda chiira tiratu mala. Waan tiratu gisee ilmi namaa keessa jira. Ilmi namaas ni tirata gee deemu kan deema laa kan tirata. Namni keessa jira jechuudha. Wannummaan dachii irra tiratu mara illaa alallaa yoo rabbi irratti himane rizqaa soorrisiidha. Soorrisiidha. Isaa sooraa jechuudha. Muusaan dhagaa calalaqaa kana cabsee raammoo baala jiidhaa afaanii qabdu arkee bara. Subhaana man yaraanii ويعلم مكاني ويرزقني كل يوم ولم يمساني يتني موسى دغا چللقا غلا چبسي دغا سان خيس رامون بالجي دافاني قبت سبحان ربي نؤمي خاسن نصور خغيونا نياكس خغياتا كان إرام فنو خبكان انجرو نبيخو يتني بر ها لال ملال وان أومي شوف إساس سورة يجون إلا على الله إيه رزق إبراهيم إن أدام كيه ganda keenyatti jee gaaf tokko masqaa tokko jiraa jee ijji bal'aadha. Bashoon foon darbineef jee bashoon foon duraa ni nyaatte jee. Ammas taa bashicha kanaaf waa hedduu foon hedduu wali qallee wali finne jee guyyaa san qircaa fuunee guddaa tokko kanneef jee. Fuutee bakka takka geessee as deebite jee. Ammas nu kajeelte jee. Ammas itti kannee bashoon tun haree fuutii fi kaanis nyaateen fixxu. وهما قالوا جرت جنة جلا سوتا جلا ديمنا جي سوتا جلا ديمنا كونو غودا تكو سنتي جي غودا غودا خنا كيس مسكا إجبال لا تجرا جي إجبال لا ينقو بشوتنا مسكا سني فون جيس جي كت تلاتة لما مثلا ولنفرني برجرخون بشو في مسكان سلا ولتوبر ولنفرني برسلا ربي الرحمة غوسيسي بشوتنا مسكا تنا ياكس ربي رزقي ياكس قلت إلا على الله رزقه يا ربي رتي سوري ساني تيملي أمي رزقون قبا أمي نياكسون قبا نملي إنيو قبانيا ويعلم خندرني بيخ ماو مستقرها بكيسين قبط بيخ ومستودعها بكيسين أولتو بيخ هاي مس قلت ما بكيسين قلقلت قبط ها قلقل بكتي قلون قبو بكتي قل بنينسي خان قرقل مستقر يعني خان غوزا قال خان مخ اوري قال خاكشن بالروح خان تسي قال خان قري قال خان بوسنا خيسا قال كسم كسمت خان قري قال خاكجل جيساو مستقر ثاني بخيا بكسان تقوبتن قال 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 اتقلن ايه سم بيخا ايه مستقرها بكسان ثبتن غيا اولن جچ مستقر جچ bakka halkan bulan jechuudha mustaqarra jechuun bakka isaan itti bulan san beeka wa mustawda'a bakka isaan guyyaa oolanis ni beekaaya ويعلم ni beeka mustaqarraha gaafa isaan Gadaamee isaa haadhaa keessa sabataa turan gaafa san beeka. Wamustawda'ahaa gaafa addunyaarra bahanii sossohaniis Rabbi ni beekaaya. Gaafa gadaamee isaa keessa jiru sanis ni beeka. Wayaclamu ni beeka mustaqarrahaa gaafa isiin gadaamee isaa keessa sabattu taate ruuhiin tun, ruuhiin silaa rizqii Rabbi gaafattu tun, gaafa isiin gadaamee isaa keessa sabattu taates ni beeka, gaafa san beeka. Achirraa ilmi namaa hogguu dhalaan hogguu garatti ulfooyte guyyaa sanirraayi dhiigni aadaa irraa dhaabbata. Dhiiga aadaa san qonqoo jijjiiree guyyaa san irraa kannaaf jechuudha. Gaafa gadaamee isaa keessa as ni beeka, isaa quba qaba jechuudha. Isaan nyaachisa. Isaan nyaachisa. Nyaata ayyoon teetee nyaattuu miti kan nyaatu. Akkasii bara isaan nyaachisa. Woma fedhe waa ta'u ilma namaa irraa kabirootis gaafa isin gadaamee isaa keessa qubattu beeka. Wamustawda'ahaa gaafa isin addunyaa irratti as baate, addunyaa irra baatee sosoote. Daa'imummaan dhalattee as sosootu haa. Sanis ni beekaa jechuu Rabbiin. ويعلم ni beeka ammallee mustaqarrahaa gaafa isiin ruuxiidhaan sabattuu taate, gaafa isiin aalama ruuxiidhaa turte kana man tahin ruuxii qofa taate san gaafas ni beeka. Wamustawda'ahaa gaafa isiin gadaamee isaa keessa sabattees Rabbi ni beekaa jechuudha. Cufa hiikkaa isaati garteemma. Kullun cufti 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 fi kitaabin mubiin galmee guddaa looxin mahfuuz keessa jedhamu achi keessa barreeffamee waa cufti. Soorri ilma namaa, umriin ilma namaa, jireenyi ilma namaa eessa katabame? Kitaaba guddaa looxin mahfuuz jedhamu achi keessa barreeffamee. Kullu wanni cufti fi kitaabin galmee mubiin guddaa looxin mahfuuz jedhamu achi keessa wanni cufti barreeffamte jechuudha. Garteemma akkana jechuun Rabbiin amma guyyaa bobbaa teenyaas ni beeka, galgala namuu bakka itti galuus ni beeka jechuudha. Nu qofa osoo hin ta'in bineensa bosonaallee bakka inni oolu guyyaa raaree keessa oolee galgala bakka itti galu beeka jechuudha. Ayata birootti maa jedha? Wamaa min daabbatin fil ardi walaa xaa'irun yaxiiru bijinaahihi illaa umamun amsaalukum jedha. Shimbirrooti jechuudha. Asitti waan jechi irratti irratti jeemi achitti khabararullee je, khabararullee khabarullee ummataa yaa ummata akka keessaniiti yaa ummata tokko jechuudha. Mixiin ummata tokko, shimbirroon ummata tokko, akkasii bara hawaas tokko, shimbirroon hawaas tokko, mixiin wanni mixii jedhan hawaas tokko, bineensi bosonaa kun hawaasa tokko, hawaasaa bara ummaa jedhan Rabbiin. Illaa uumamuun ummataa jedhan, ummata akka keessaniiti shi'ibiidhaa isaanis. Akkuma isin nuti shi'ibii hin qabnu amma shi'ibii direedhaa waan jedhani ummata direedhaa shi'ibii akkuma shi'ibii Itoophiyaa akkasumatti isaanis ummataa bara. Rabbiin quba qaba, isaantu soora, isaan bakka isaan oolan beeka, bakka isaan galgala itti galan beeka jechuudha. Gaafa isaan gadaamee isaa keessa jiran beeka, gaafa isaan gadaamee isaa dhalatanii addunyaa irra bobbahan beeka. Gaafa ruuxii qofa turan beeka, gaafa gadaamee isaa keessa seenan beeka. Kullun cufti waa cufti fi kitaabin galmee mubiin guddaa looxi mahfuuz jedhamu achi keessa waa cufti barreeffame rizqiin ilma namaa jechuudha. Inna Allaha awwalu maa khalaqa Allahu al-qalam jee nabiin. Dura Rabbiin qalama uumee faqaala iktub jeen jedhan. Barreessi jennaan faqaala maaza aktubu yaa Rabbi jee jedhan. Maaliin barreessi yaa Rabbi? Uktub il-maqaadiir jee jedhan. Qaddara waan ta'uu jiraatu, waan raawwachuu jiraatu cufa barreessi jeen jedhan ilaa hanga qiyaamaatti. Akkasi barreessee fixee bara. Barreessee fixe. Duuba Rabbiin katabe jettee taa'uu qabda. Sababaan dhufuu qabda. Lalamma rizqii firraan kaayee hin jenne. Waa cufa loohin maafuuti katabamtee jenneef hin neemi. Loohin maafuu sanitti hirkattee mana taa'uu hin qabdu ati. Addunyaan sababaan haa. Addunyaan sababaan. Addunyaa isaa waa harkatte. Wama Rabbiin sii katabe kanaaf sababaan harkatte. Ilmoo dhaluudhaaf jaartii fuudhuu qabda. Moo atummaa ni dhaltaati? Dhiirti kophaa ni dhalti kophaa? Hin ta'u haa. Ilmoo fuudhuudhaaf sababni maali? Jaartii qabaachuudha. Beela ofirraa deemsisuudhaaf sababni nyaachuudha. Akkasimi waan nyaatan san fiduudhaaf sababni dalaguudha haa. Akkas jechuun sababaan dhufte jechuudha. Malee Rabbiin waan qaddare kana maal irratti hidhe? Qaddara kana maal irratti hidhe? Sababa irratti hidhe jechuudha. Sababa irratti. Kaan qara'ee qaraatiidhaan harkataa. Kaan dalagee dalagaa harkaa mooyaa harkatee waa fidaa. Je'eeti namuufuu raabse. Akkamiin raabse? Sababaan raabseef jechuudha. Sababaan raabse. Maal jaa hadiisni maal jaa? Almu'minu alqawiyyu khayrun min mu'mini da'iif. Mu'minni jabaa ka humna dhiyeessu, ka tattaaffii dhiyeessu, ka ijibbaata godhu kanaatutu mu'mina raafaarra jabaadha yaa. Wafii kulli lachuu keessa immoo khayrun khayriin numa jirti kaa. Kunis haa xiqqaatu mu'mina imaana lacaan laca numa qaba kunis. Cufa isaanii keessa ni jira. Ihris alaa maa yanfa'uka. Waan addunyaarra si fayyadu irra bololiya. Waan addunyaarra si fayyadu kaa. Fakkeenyaaf qaraatiin nama fayyadaa hin jedhanii amma namni qaraatiif dammaqeemi qara'u qaraatii san irra bololu. Nama dalagaa harkatee maal harkatee dalagaa san irra bololu. Akkasuma akkasuma ihris alaa maa yanfa'aka. Waan si fayyadu irra bololi. Addunyaa si fayyadu. Aakhira si fayyadu irra bololi. Garuu wasta'in billaah. Hogguu bololtu kana Rabbiin irra gargaarsifadhu yaa. Yaa Rabbi qaraatii tana naa mijjeessi. Yaa Rabbi dalagaa tana Rabbiin irra gargaarsifadhu. Walaa ta'ajas hoggu takka hin hifatin hoggu takka dadhabe hin jiiniyaa. Hin jiiniyaa. Akkana jechuun amma sababa moo sababa miti? Sababaan kottaa jiru. Yoo Rabbiin siin katabinoo waan san humna dhiheessitee tattaafattee ijibbaata yoo Rabbii waan san siin kannin falaa taqul hin je'in hin je'in. Law law fa'altu kaza wa kaza silaan duraanuu qaraatii tana qara'uu baadhe silaan dalagaa tana duraanuu seenuu baadhe hin je'iniyaa. Fa'inna law taftaxu baaba shayxaan looyin hulaa shayxaana si bantiya. Qul qaddarallaahu maa shaa rabbumaatutu waan fadhe naa katabee tana keessa hin jirtuu tun tiyya ta qaraatiitii miti numaan qaree malee wallee tiyya tana keessa hin jirtu yookiinis booda wallee walitti deebinaa. Ji'iiti rabbumaan naan qaddarinii ji'iya ji'i malee rahmata rabbii irraa gadaan mure. Tanaafuu wani rabbiin loohe maafuutu katabe tun maalittiidha sababa sababa miti sababa jedha jechuudha. وهو الذي خلق السماوات وهو بر ربين إساه الذي خلق السماوات سمي أمي بر والأرض دتشيس أمي في 6 أيام هم قيا جا خيست هم قيا جا قيا ننجرو زمان سن قيا ننجرو خا قرو هنگت أمي هنگمي هم هم قيا جات أمي يجو هم قيا جات وكان نتي عرشه عرشي إنسان تي عرشي ربي على الماء بشان رتي أسوس دتشي سمين أمي من بشان رتي أرشين ربي بشان رتري إيه وكان عرشه عرشين سانته على الماء بشان رتي عرشين ربي ما رد ما رد أبدا بشان رتايج بشان رتايج إيه ربي عرشي درجة رابر ربي عرشي درجة إيه دومي سأدي تو كويس جرا جا بخاري كويس عرشي دراو جرا ربي دومي أدي تو كويس جرا جا ربي عرشين مو قيا خيسا أممت وان قيا خيسا أمم اتهاجمتي متي عرشي درجة جرامي كان على مكان وهو قبل خلق المكان لم يتغير عما كان علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون ربي يكون هكذا يكون قبل خلق المكان كان نتري على ما كان أكما دران جرسا نتري قبل خلق المكان أصو مكانا أمة درة حالما تري سنتي إيجا مكان أميز حالما سن رجرايا لم يتغير عما كان إيجا أرشي أمي حالة دران رانجي جرمنيا لم يتغير عما كان علم ما كان وأنا أما درة دبر بيخ وعلم ما يكون وأنا أما توبيخ وعلم ما لا ما لا يكون وأن انتاني أكا وأن انتاني أكا أكا انتاني وأن تاتوف بيخ وعلم ما سيكون وأن تو جراتوس بيخ لو كان كيف كان يكون ونته جراتو سن يوتاتي أكم سلاتاتي أبي خايا أمس قرتي ما دندتي إيه ربي يجون أكنا يجون مالي عرشي يا غيسا أمي يجون إيه مالي أما الرحمن على عرش استوى قد جان خا عرشي ربي عرشي اتهاجمي ساني فسر نمني قري خانو تلين أكز جنين سان جرجرني جرجران ورابيسا قافج إني خجان سني نمني قري تعرف ما واتك قبيدي ما يجون إيه أكسي ربين Hadiisa keessatti dubbatamee mas samaawaatu sabcu samiin torbee waan taane wal araadiin sabcu dachiin torbee waan taane binisbati lilkursii kursii rabbii irratti biratti ka halqatin fi ardin falaatin kursii rabbii jechuun kursii jechuun bakka rabbii miilarra kaayatu jechuudha. Dachiin torbeen fi samiin torbeen fuutee kursii rabbii irra yoo keesse akka nama hamartii takka raaree keessa darbee jechuudha. Maal keessaa boqqote hamartiin gammoojjii keessa ni mul'atti. Haya mas samaawaatu sabcu samiin torbee waan taane wal araadiin sabcu dachiin torbee waan taane wal kursiyyu kursiin wali qabamanii binisbati lil arshii arshii irra yoo kaayanoo ka halqatin falaatin fi ka halqatin ulqiyat fi ardin falaatin akka hamartii takka fuutee raaree gammoojjii keessa darbitee fakkaatan jechuudha. Haya dachuma sanii fi mas samaawaatu sabcu wal araaduuna sabcu samii torbeen dachii torbeen wal kursiyyu wal arshiyyu arshiis walumaan fuudhiiti. Eessa dhageesse? Shanacha rabbii irra kaayyaa. Shanacha rabbii akka tokkoo keessan jee Abdu Abdallaan Abbaas akka tokkoo keessan xaafii shanacha irra kaayatee fakkaattiya. Shanacha rabbii irratti imma. Haya egaa rabbii hangam takka guddaa amma? Ni himtaaf ni beekta amma? Rabbiin beektu hangam takka guddaa? Guddaa hangam takka? Boo guddaa rabbiin keenya himi kaa. Boo wallaahi rabbiin keenya guddaa uma jetta malee laa ya'lamu haqiiqata Allah illa Allah jechuudha. Malee rabbiin akkuma inni ifiin jee jennaan nuti arshii irrattiin ol ta'ee ol aanee gidee jee akkatti ol aanee hin beeknu nuti akkasuma jennaan akkasuma akkasimiti. Fuudhanii dubbii gara biroo oofanii rabshiin rabbiin makaanatti haajama makaana nuti makaanatti haajama hin jennee bara hin jenne. Laal makaana dura jira rabbi akkasuma akkasimiti. Eega makaana uummate waa takka darajaan idaannee jenne akkasimi rabbummaan isaa duraanuu rabbiidha eega makaana uumees rabbuma inni kanuma dursanii jechuudha. Tanaafuu mas'alaa tana akka gaarii beekuu barbaachisa. Wakaana arshuu arshiinsaa alal maa'i bishaanirra bishaanirra turte jechuudha. Arshiin rabbi. Osoo arshiin uuminoo duumessa adii tokko keessa jiraa jaa. Liyabluwakum wanni isin uumeef isin mokkoruuf addunyaa tanatti isin uumeef isin mokkoruuf ayyukum kamii keessanitu ahsanu tolcha amala dalagaa tolcha isin laaluuf isin uumeya kamii keessanii dalagaa tolcha kamii waan takka irraa fixee bareechee dalaga ibaadaa khayrii dalaga isin laaluuf yaa wanni isin uumeef liyabluwakum isin mokkoruuf ayyukum eenyu keessaniitu ahsanu tolcha amala dalagaa tolcha isin laaluuf yaa والذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا جل. ولئن قلت يوجدت يا محمد إنكم اسم مبعوثون نخافمت من بعد الموت إيجدوتا خافمتا قبر الراء قرماتف خافمتني يوجدتين ليقولن نجان الذين كفروا الرخفر إن هذا خوانتان إن هذا خوانتان wanni ati nu qaraatu quraanni ati nu qaraatu kun quraanni agarree kaafaminsaa jira jedhee himu kun odeeffannoo kaafaminsaa himu kun quraanni kun waan taaniya illaa sixirun mubiin falfala dirree bee malee waan taaniya falfala dirree bee dur falfalli numa jira biyya teenya tana dhoysa godhaniya numa jira biyya teenya tana harkuma lafa jalaatiin dalaganiya sheekotiin qarxaasaatis numa jirtiya ka amma ammoo falfalli خدري بيدي ما خدري بي واتك واتك ما ميتك انقم ايش بارنا هكذا فلفل دري بي جت اكنا خدر سلم مو دختي دي ما يجو فلفلين مجرا دختي خاما خدري بي جت سنت الربا بر الربا دي ربي الرسول ان هذا قران خوانتان الا سحر فلفل ملي وانتان مبين دري بي فلفل دري بي فلفل دري بي mana mana dhadhawju dirree bee nama raxaajo bari abboleeso la hawla wala quwwata namni bar gizee baaxil dalagus bar haqatti hin qaanfatina laala mala baaxil dalagani baaxil akkana dirree baanii dalagan namni baaxil gizee dalagatu dalagu suufa uffatee dalagan mai addunyaan agarreessan suufa uffatanii koofiyaa bareedduu tana uffatanii maarree uffatanii kopheedhaan laal Wani tan rabbaani kalima kana kalima kana kophee firraan baasin jaaniin ka baaxila haasa'uu deemu ka baaxila haasa'uu deemu akkasitti biyya gurguddatte sana keessa xayyaara kophaa isaa kireessanii fi xayyaara silaa namni miliyoona namni tasaafarii nam meeqa deemu kophaa isaa inni kophaa isaa yaabbatee dhufa pireezidaantii mootii maarreeti jaanii dhufee laal suufa inni uffate hin gaafatin. Baaxila akkasii haasawa. Namni baaxila haasawuu hin qaanfanne isin haqa haqa qaanfattanii hin jaawar. Kitaaba kana nama himu akkami qaanfattaati. Dhiirtii bar baaxil suufa uffattee haasawiti bar. Suufa madaraka babbareedaa kana uumanii ilillii walii kannanii giiftii walii kannanii baaxiluma kijibuma haasawuuf. Eedana hoteela kanatti wal hojii dhuynaa farshoo waliin jechuuf. Eedana asitti isin gaabbazee hoteela kanatti harka walii dhawanii akka isaan anaa isin irraa kafalaa ji'ee suufa bareedaa kana uffatee eedana anaa isin irraa kafalaa hoteela kana. Ganda hoteelaa dawwalee eedana nam tokko naqinee anaa kafalaa guututti ji'ee badii moo badii miti. TV waraabama badiin kun. Namni jallina wayii qaanfate hin qaanfatina. Maal taatan isin? Waan nama qaanfachiisu hin jiru quraana keenya keessa. As jalatti xaasaa kaayyattee yoo alif baa qaraasifte namni maal sin jaamma namni? Ah, alhamdulillah wallaahi. Maasha Allah ma sin jaamma malee waan ifti nama tuffachiisu ni qaba. Wallaahi quraana qabattee as jalatti ijoollee qaraas if nama tuffachiisu. Hin jiru diina keenya keessa wanni nama tuffachiisu. Namni garii gizee asii deemee jaamiyaa dhaqee wiissaadhaan sagaraa seenuu sodaata. Sooftiidhaan seena. Maaliif? Ijoollee hojii qaraattu maal naan jetti ji'e. Gariin koofiyaa ofirraa fudhee keessa kaayetu jira. Gariin immoo kofoo ol maruu san ni dhiisa. Kofoo akka isaaniitti miilaan irra deema akka jaraatti. Maal jennaan saayibootuma isaa kana gammachiisuudhaaf. Maal jedhaniin faaraa naan jaan jee. Haa faaraa siin jaani kofiyaa fudhu faaraa siin naan jaani. Wanni diina keenya keessa nama qaanfachiisu takka hin jirtu bara. Takka illee hin jirtu jechuudha. Alhamdulillah rabbiin diina bareedaa nu kenna jechuudha. Laal akka itti isaan haqatti arrabsan laal. Wala'in akharnaa anhumul azaab. Wala'in akharnaa yoo boodarraa aansine. Anhumul azaaba qixaaxa isaanirraa yoo booda aansine. Ilaa ummatiin hanga zamana ma'aduudatin xiqqaa tokko. Zamana xiqqaa xiqqaa kishoo tokko. Yoo irraa booda aansine qixaaxa irraa booda aansine layaquulunna ni ja'an maa yaxbisuhu maaltu hambisee qixaaxa sana maaltu hambisee fidi gaa deemiti fidi gaa fa'asqit alaynaa kisafan min as-samaa samii murii asiin cabsii nurra buusime sila Allah yoo akkatti nabiyyi dhugaa taate ja'aniin اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. يو ونما رقمت وني محمد ديمون تون ختامني محمد خون ديمون خو رقمت دين حقاته دغان روبي نفتيا سلاما يجو قبل سلا جلن اوف يجو قبل نيمي هنجما فكر جان ددبسي سوراف وني ديني ديمون تون خجبا إسان خجبا وجرامي إسان بر خجبا مقالاتنا بكلمة أولي جراش جرانيمي إنني خجبا كخينياتين ديما بكلمة أويتما نوار كافور إيه قريتنا ديما أك يادا كسي كمان سانس قرتيما يادا كسي كمان تنافي هنجما تقول النبي خن هنجما تقول أنجتشو هنجما تقول قروا والنسن يودفتيه ونسن نيوي واتا يو أمو نبي ربين ونسن أول كيمو وانسا يو أول ربين إسام بفتحفتي في دخا جانين في دخا ولئن أخرنا يو بود أنسني عنهم العذاب إسان راكت بود أنسني إيه ميها توبتني تقو يروح ناف جنة إلى أمة عنق زمنا معدودة تقاتكو يو بود الرأنسن إيه كتاتخن ميتين جرجرو هري خنيني في توبة جنة الرأم بفني لا يقولون نجان ما يحبسه مالتهم بسيه كتاتسن حفيقة في دخانين في ديتمي في دون بيتو جانينيا على آدم مكا يوم يأتيهم قيا إسان الدفع ليس مصروفا عنهم إيه إسان الراندي فمويا قافا أتشي لقا قارخين بيتامي قافا أتشي رفع قافا أتشي إسان الفدي إيه على لقا يوم يأتيهم قيا إسان الدفع dhufu laysa masruufan anhum isaan irraa hin deeffamu, isaan irraa hin deeffamu, ittuma qaceela malee. Wahaaqa bihim isaanitti marse maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wanni isaan hanjamaa godhaa itti godhaa turan san isaanin marsaaya. Wanni isaan hanjamaa itti godhan azaaba kana fiduun beeytu maaltu hambise, way kaaniin fide jettee xiqqoo bubbulchitee kaa jechuun san, wanni isaan hanjamaa itti godhan san shir shir itti jee. Wahaaqa bihim isaanitti shir jee itti marse maa kaanuu bihi, wanni isaan yastahzi'uun hanjamaa itti godhaa turan san isaanin marsee shir itti jeeyaa, shir itti jee. Khalaas, takka azaabni dhufnaan addunyaa lafa qabannaan khalaas jechuudha. Asuma dhaam. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا